Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattoota hordoftoota qaalii gaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo. Salaamanni keenya koon irraa burqee bakka jirtan ballee isin biraa isin haa ga'u jecha. Aboo gaa kaan irraa buunu kanumaan nu kanaan nu eegala kaan irraa buunu kanaan nu eegala kanaan irraa buunu kanaan nu eegala. Arra gaa hunoo birraa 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 arra gaa hunoo si baasu malee manatti hin galu. Arra gaa hojii keesseen insha Allah ni rabbi na milkeessa rabbi wajjin rabbi na haa milkeessu. Arra gaa si baasu malee manatti hin galu. Maqaa ifin ijjaaf nurraa buunaan seelee isaanii nu eegale. Awoo Umar Umar waliif teenyeeti. Inni jiru naa tilmaamanii amma achitti hin deemu jiru daawwattoota hordoftoota kiyya insha Allah nafaana turaan afeerraa kiyya arra birraa baasu malee manatti hin galu insha Allah manatti hin galu arra birraa baasu malee. Kanaaf isaanii hay awoo birraan birraa fannisee Umar akkana godhuun kun waan addaati yoo kanaaf isa boo hay haboo uummanni uummanni uummata uummata zaalim uummata ajaa'ibaa. Totayya Abrahaam mana Abrahaam dhaqee ammaan tana isaa wajjin balballoon isa dhufu jira. Kanaafuu inshaallah anaaf balloof Abrahaam har'aan tanaaf baasu malee hin teenyu inshaallah rabbi wajjin. Awa Abrahaam salaam alaikum. Daawwattoota kiyya mana Abrahaam amma ol seenee jira. Balloon isa dhufu jira inshaallah rabbi wajjin waliin taanee har'aan tana kun inshaallah hanga birra as baasnutti galleen ceesnu rabbi wajjin du'aa godhaa du'aa nu faana turan lafeerraa keenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattoota hordoftoota qaalii gaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo. Salaamanni keenya koon irraa burqee bakka jirtan ballee isin bira haa ga'u isin jecha arragaa. Waan dhufneef waan ajaa'ibaa aanaa bal'oo Abrahaam Qobboo mee bal'oo. Bal'oo isin keessattuu Allah ta'e maal akkam godhan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattoota hordoftoota keenya. Daawwattoota hordoftoota keenya jechuun maali jechuun naata wanni dhufneef akkuma duraan illee barbaadaa jirru. Naafi Abrahaam jechuun diinee jechuun namni hundinuu warqoo qabna. Namni jechuun kaameraa seen jechuun ka kaameraa seenuu fedhes hedduu jira warreen hojii barbaadu jiru. Akkuma duraanii jechuun ka agartasanitti har'a immoo jechuun as baasuuf ni annee jira wanni dhageenyeerru. Wanni dhageenyeerru waan ajaa'ibaati garuu seenuu salaamata gaa dhumeeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota ilmaan Oromoo kan biyya alaatii fi biyya keessa jirtan nageenyaa fi jaalala keenya sana gochaa gaa. Har'a gaa nuti harbii gaa lola gaa kubaatii meeqa ittuma jirraa kanarraa bunu kaan seenu jirraa balloosii diineesii birraasii bahariisii gaa mujrimoonni magaalaa tana keessa jiran sun hundinuu beektanii gizee kanarraa bu'an kaan kutan gizee kanarraa bu'an kaan seenan sanumaafuu gaa har'aan tana birraa bakka inni jiru gaa tilmaamaan yaadan osuma yaa'aa jirru osuma yaa'aa jirruuti. Birraan duraan gama balloon gamas deema diineen gamas deema hangamanaan deema karaa karaa deemnee barbaaduun sun nutti ulfaatee irra saboo karaa karaa deemuu irra yoo walitti dhufnee yaada mo'ataadhaan bakka takkaa sossoone akkam jechuudhaan walitti dhufuudhaan qilleensiinis kan nuti bilbilaanis gama infoormeeshinii nama adda addaatiinis waan iyyaafachaa jirru arra birraa bakka inni irra jiru agarree jirra. Itti deemuu deemna sossoo'uuf deemna. Du'aa nu godha. Garuu Abrahaam waan nuti irratti jiru barbaachisu jechuun nu hundinuu barbaadu jiran nuti immoo lubbuu jechuun birraa arkuudhaaf barbaadu jirra. Gurbaa jechuun birraa akkana godhu jiru. Toomsatti guurratee akkana godhu jiru kanaas qabnee jechuun akka birraa daranii san godhuudhaaf abdii abdii firraa qabna beekadha. Firraa qabna Abdii firraa qabna garuu mani beekta fiidiyoo tana akkuma marreen akkuma marreen hanga birraa qabnutti akka gartee gadi lakkifne. Iccitiidha. Akka iccitiidha akka gadi lakkifne. Daawwattoonni keenya illee waliin dhaammachaa jiru. Hogguu fiidiyoo takka martan waan iccitii hogguu martan iccitii baaftanii ifdura koo gadi lakkiftan namni san bakka san jijjiira. Namni san jechuun achirraa jijjiira. Akka malee godhuu mala. Takka hoo as keessaa baafachuu mala. Bakka saniif akka gadi lakkifne karra walii galaa misan. Nutis garuu waan kana godhu wallalee osoo hin ta'in daawwattoota keenya ka bilbilaan biyyoota addunyaarra taa'anii waan kana keessa nu wajjin ciqqamaa jiraniif akka isaan hin yaaddoofneef bar asirra keenya achi keenya isaanuma kana agarsiisu viidiyoo marra malee viidiyoo marruu raajaa qabaanneeti. Kuni bareeda. Akka isaan hin yaaddoofneef. Kuni wanni marruuf eessarra geessan eessa geessan Isaan hin yaaddoofneef. akkami jirta Yaada waan abaanii. jiraniif marru jira. Garuu osuma ta'ee taa'amma dura barga lakkifne rakkoon qabu. Taa'ammaa jechuun waan dhoxisaa Iccitiidha, jechuun iccitiidha. iccitii waan bakka inni jiru sirriitti harkanneef. Yoo waan kana gad lakkifne Nu dhuguma gurbaan kana jijjiiruutu mala. Gurbaan baafachuun mala. Saati Fedha gurbaan gurbaan kun baafachuu weessitu mala. ka'eeti. Ati gurbaa kana jaalisi nagarreera. Ambar gurbaa kana Gurbaan ijaan kun arguma. antara mee kana tumeen na fannisee nama waraan nam diidam qaban namichi. Sababa quba qabna magaalaa tana keessatti jechuun namni nama fannisu jiru wayi tokko lama wayi tokko lama. Isaan kun Amma isaan osoo ibaa isaan kun. osoo amma kanaaf isaan illee hin jenne mana beekta nuti wanni amma irratti hundoonee hojjetu. Uummanni jechuun waa dalagu kuni uummanni jechuun gara nama diidam meeqaati. Isaanis akkuma ati qabamte bara qabamee bifa biraatiin natumuun turre uummanni. Akkasuma bara jechuun bara namni hundi bara baarri qabame ati ni qabamte anni hin qabame namni hundi wayii hafe. Namni hundi bakkuma jiru walii bu'aa Ballo, barbaadu ballo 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 mee dhaggeeffadha. Wanni beektanii wallaallisin. Jara kan nuti qoosaa jira. Jaruma magaalaa kana keessa jiru warra kanatti waa falfala waa nama kana hidhee nama kana akka mujrimatti qabee fannisee akka godhu godhu jiru kana agartanii nutiitu qoosaa jira. Maal yoo taate siree takkarra lamarra sadiirra afurra siree nu deddeebi'aa jiran. Abiraam ni fannifame. Fuuri fuuri. Baar ni fannifame. Ati ni fannifamti. Siree kanaaf uummata kana siree akka daawwattoonni illee nu komachaa jiran abdii irraa qabna. Maaliif jara kana jala deemtanii uummata kana bakka itti godhuu ni dadhabdanii amma hoo warri yaman keessa jiru guututti walitti dhuftanii akka oromummaatti jara kana achi keessaa ofirraa saffeeyyuu ni dadhabdanii jechaa jiran daawwattoonni. Kuni beekamaadha. Kanaafuu uummata kana hinillee dhaadannuuf akkana goonaaf akkas goonaaf illee naasuun. Kanaafuu jarri maallaqa if danda'e qaba bal'oo. Waan kanaa si bira dhugumatti nu leeta namni hundinuu nuti ammachuu warri carraaqatee jechuun ilmaan bulchu kun ilmaan bulatu kuni maaliif wayi jechuun namaaf ziraafnaaf namaan hannaaf wayi maallaqa qabnaare hurkinee bullaami maallaqni hurkitee bultu ilmaanumaaf keessatti dhuma malee waan biraati. Jarri kun jechuun warra bakka hundarraa nama qabu warreen bakka hundarraa maallaqa itti ergan namaan akkana godhaa jedhanii itti ergan jechuun hedduu jira. Garuu kanaan isaanii mokkorratti hin dandeenye. Rabbi haa sirreessu garuu hanga dandeenyutti nuti lubbuu walii kaninee wal barbaaduuf wal baasuuf kun dirqama. Saniif lafa jirra malee nuti waan biraati jechuudha. Namicha kalee dhaadannaa eeboo sibiila dheeraa qabatee waan jenna geenyetti. Nama kana namoota as keessa jiru kana fuulaa fi hojiinis ijattis wal beeynaa jecha isaanis ni beeynaa jennutu fuula isaaniitis. Balloo fi Baharii fi Ibraahimis tarkaanfii sarbaan kan keessa dhuftu. Wal beeynaa dhukkee warra haala jee isaa. Viidiyoo isaa laallee. Maaf hin dhageessu. Ulee sibiila guddoo asirra Maaf hin dhageessu. Kana wamma takka hin yaadin haa akkuma nu laatu nutti nu laatu taa'ee kadhu nuti wanni barbaannu amma birraa jechuun agarree harkaa baafnee ibsanis qabnee sintiin daayyaa naqu hanga dandeenyutti takka hoo lubbuu isaa dhabama godhu wanni barbaadu namni waa jechuun waa meeqa dalagaa waa lama dalagaa bara waa lama takka dandeessee hidhu takka hoo akkam goota takka caccabsitee kaa'u akka inni waan kanatti jechuun waan jedhu daawwattoonni kan jedhee maal jedhame namni akkana waa dalagu kana takka miilaa harka tokko tokko caccabsaadha akkasi kaa akka inni deemuu hin dandeenye. Waan kana nuti waan kana irra hir'amma waan kana godhuu feena. Ani murtiitti jira siree meeshaan tiina irra jirti siree jalqaba Umar kanaa fi siree Amaqee fi Najjaash siree Micciir jara hanga kanarra siree isaan hanga kana siree tokko miila facaateetiin siree gumaa isin kabaltan. Akkas bareeda. Qorakoon qaba. Gumaa isin qabattan. Maal beektaa halkanii guyyaa hojuma wallaan. Daawwattoota keenya qabalaa. Halkanii Maal guyyaa qabanne qabalaa daawwattoota keenya qabalaa. Nuti nama kana ni dalagannaa nama kana namarraa eena bineensa taane laanu afaan tokko dubbannaa laanu uummanni kun uummata biraati miti. Siree warra nu hojii nyaatee warra nu hojii dhugee siree waan hin taane dalagu hojii galmaa nu dalagu. Kana waan ta'eef ani uummata kana agarraan siree irratti hin fayyaa'u. Waan yaadatu ittiin fayyaa'u. Ati manni mana keessatti hin beeku fagoo galtaa. Abaan zaayii deema mootoraan deema barbaannaan shaaraan bakkaan jiru magaalaa mootoraan hin deema. Mana keenyaaf ilmaan keenya beekaa. Ani waan takka wanni takka tanii jiru beektani. Wanni takka sanii himu uummanni nagattee falfala addaatiin waan deemu halaala tokko gartan halaaluma dhawa malee akka isinitti hin dhiyaanne. Mataa keessan dhaabateera. Akka isinitti hin dhiyaanne. Ani waan na godhan ni beekta jechuun. Osoo sitti muteeratis. Waan na godhan akka osoo natti himu osoo hin ta'in namni kun ifirraa yaadu. Manni manni kun waan baraami osoo banaa teessu namni suma seena. Kun jechuun rakkuma namarraa eega malee mana keetti ulaa biratti hin teessu. Gibbii immoo nama walii qabdanii gibbii nama banaa beekadhu. Beekamaadha. Kun san imma namni bara osoo if eegan ta'e rabbumaan nama eega namni ilmi namaa immoo sababa if eeguun dirqama. Garuu immoo halaalamatti jechuun hoggoo gartan dhawaan isin jaa amma ni sossoonaa dubbii kan goonu amma sanii fuutu nu haasa. Amma waan ijaasanitti laal mucaa deemee isaanii yoo mucaa isaanii hojii wal qabu siree dirqama siree. Mucaa iftuu fi jaartiin umar qabanii jiranii amma dabalanii natti wayii qabdanii isin. Amma amma mucaan bara akkas akkamittis bara mucaan bakka kana bakka kana jee himee mucaa kaameraa keessa naquun fedhina. Mucaan isaanitti himee natti dabalanii. Isaanitti himee sitti himee. Mana akkanaa qawlaan guddoodhaa bikka akkanaa akkana akkanaa ifaa dhaamsee namichi naan deemu deema gizeen nyaata geessuuf jeetti namichatti haasa'u jira an bilaash nan tumin ana gadhiisaadhaa. Ibrahim Fattisi yoo barbaadan himaadha yookiin deema isiniin geessaa jenni isaan dhalaan akkam dagarree. Kalaas rakkoon qabu amma karaa Kan dhiise amma amma nu kaasa bakki hundinuu nu galteeti wanni kaameraa duratti wanni kaameraa duratti hin dubbanne ni jirti. Kaja keessa walii galee ni jira. Amma kana wanni mareef akka daawwattoonni jechuun hin yaaddoonee fi fiidoon tunis daawwattoota keenya jechuun hogguu birraan qabamee nu harka jechuun nuti fuunee nu harka dhufe hogguu gurbaa isaanii qabne fiidoon tunillee isin galee qabdi inshallah jechuun nu kaasa amma. Inshallah rabbi akka nu milkeessu daawwattoota hordoftoota du'aa nu faana tura inshallah rabbi wajjin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.